ammayyaa'u jechuun Oromoodhaaf nama biraa ta'u jechuu miti. Barnoota barachuu jechuun kan nama biraa baratanii sana fakkaachuu jechuu miti. Ammayyaa'u jechuun aadaaf duudhaa ofitti deebi'uu jechuudha. Isa sirriitti beekuu jechuudha. Barachuu jechuun of beekuu jechuudha. Of baruu jechuudha. Hundee kanarra yoo dhaabbanne qofadha. Oromoon badhaadhina guutuutti ce'uu kan danda'u, injifannoo isaa tikfachuu kan danda'u, addunyaa fuuldura dhaabbachuu kan danda'u. Kanaafuu haaromsa aadaa amma jalqabne kana gama hundaan finiinsinee hanqina keessoo keenya jiru sirreessuudhaaf, aggaammii alaa nutti jiru ofirraa qolachuudhaaf, oromummaa keenya caalmatti cimsachuudhaaf jabaannee akka hojjennu yaadama ganama irra dhaabbannee kaan yaadama keenya cimee gabbatee aadaa Oromoo sadarkaa olaanaatti ceesee asiin ga'e yaadama hundaa ol Oromoon akka yeroodhaa yerootti haaromsa gaggeessee caalmarratti yaadamicha gabbisaa akka deemu kan isa taasise yaadama ganamaa sana yaadama sirna gadaa kana nuuf dhalche yaadama Oromoo waliin jiraachise yaadama Oromoof saba biraa waliin jiraachise yaadama Oromoo fi uumama waliin jiraachise kana caalmatti hubannee barannee beeknee ittiin jiraannee ittiin mul'annee ittiin sirna cimaa ijaarree aadaa siyaasaa keenya fooyyessinee mootummaa cimaa gandarraa kaafnee utubnee iyyummaa hundeerraa buqqifnee wallaalummaa injifannee sabni keenya bakka ga'uu qabu akka qaqqabuuf cimsinee akka hojjennu har'aas ardaa jilaa kanarraa gadaa 72ffaa amma jalqabu kanarraa dhaabbannee lallabnaa kanarra dhaabbannee hundi keenyayyuu tumsa goonee ergama keenya akka baanu asumaan imaanaa isiniin jechuun barbaadaa. Ummanni keenya hundee irra dhaabbanne kana yoo jabeeffanne naamanaa humni nu injifatu kamiyyuu hin jiraatu.